Yooyyaa akkam jirtu nagaa keessanii barattoota akkami torbeen keessan fayyaa keessanii naguma miti boqonnaan akkami baay'ee gaariidha. Egaa barattoota yeroo darbee sagantaa afaan Oromoo irratti guyyaa kibxataa akkasini barsiisuu yaadeen ture. Egaa haala adda addaatiin immoo too sinin erginna fe'een gaddaa kunoo inni gaafa kibxataa kunoo har'a sin barsiisuu kooti. Naaf folshaan jedha. Egaa yeroo darbee barnoota keenyaa keef barnoota afaan Oromoo keessatti wanti nuti baranne gilgaalota lama hojjenne. Gilgaalli sun immoo gilgaalli inni tokko qabiyyee sagaleewwan gaggabaaboo qofaatti finnee sagaleewwan gaggabaaboo walitti finnee jechoota uumnee ammas immoo jechoota sagaleewwan dhedheeraa warra yeroo dheeratan qubee dubbachiiftuu lama qabaatan irratti xiyyeeffachuutiin irra caalaatti hiika isaaniis Amaariffaan akkaataa kanatti baranne turre. Egaa jechoota uumne sana keessaa yoo yaadatu ta'e jechoota kana moofaa jechuun arogee, moofaa ማለት arogee, raafuu, ጎመን ዳራ አመድ ላፋ የለሰለሰ ነገር ፋሩ መዝሙር ዳሩ ልብስ ያጣ ሞራ ግቢ ጉቱ ሙሉ። እንግዲህ ተማሪዎች ይሄንን በአማርኛም ትርጉሙን እነኚህን ቃላት በመጠቀም አሪፍተ ነገር እንድትሰሩ አሪፍተ ነገር እንድንሰራ ተባብለን ነው የተለያየ ነው። አፋን ኦሮሞ ከናን እንገ ጀቾታ ከናን ሂሞት አደዳ አካ ኢጃርተን አካ ሻከልተን የሮ በቆና ከነ ከሰቲ ሂሞት ገራገራ በሬሶ አካ ሻከልተን ዱበዴን ቱሬ። ኤጋ ሀርአሞ ቀብየን ኬኝ ሂሞት ገራገራ አካታት ኢጃራኒ ዋይ ሂማ ኢጃሩ barnoota keenya fuulleef itti fufnaa. Egaa barnoonni keenya har'a ammoo akkuma yeroo darbee sagaleewwan adda addaa qubeewwan dubbachiiftuu dubbifamarraa walitti sagaleewwan ijaarree akkaataatti hima ijaarrannu itti fufnaa. Qubeewwan aatii hangamaatti yeroo darbee hojjenneerra amma ammoo egaa isan sila hima siniin jedhe hima mata duree mataa isaa danda'e fuulduratti baranna. Duramee qubeewwan kana akkaataatti dubbachiiftuu irra keessaan dubbifamaa immoo irraan gadeen akkuma argitan kana irra keessaan a e i o utu jira. Isaaniin akkaataa itti ijaarranne irra keessaan gabaabaa irra keessaan gajjallaatiin immoo dheeraa akkaataa kanatti sagaleewwan ijaarranna jechuudha. Sagaleewwan naarraa na naa ne ni no nu pa pe pi po pu qa qe qi qo qu ra re ri ro ru sa se si so su. Ammagaa kanarraati wanti isin hubachuu qabdanii kuni irra caalaatti yeroo hundaa irra keessaa warri jiran hundi isaanii qubee qeenxeedha jechuudha. Warri jalaa immoo dubbachiiftuu lama lamaan jechuudha. Lama lamaan barreeffamu jechuudha.
kanaaf yeroo dubbisnu kana ni gabaabsina kanammoo ni dheeressina gabaabsina na pa egaa barattoota asirratti hin sunu bachiisuu barbaadu qubee paan qubee halagaati isaa qubeewwan halagaa warra ta'an fuulduratti baranna har'aga irra caalaatti barannu qubeewwan kana na qaa ra sa kanarratti sagaleewwan ijaarranne kanarraa egaa ammoo jecha uumuutti deemna egaa ammoo jechoota sagaleewwan warra gabaabaa fi dheeraa kana keessa jechoota uummanne kana mee haa ilaallu kuni paastaa raasaa saree raasaa awwaakii saree wuushaa qare saale raqa ajaawu wanta baay'ee ajaa'ii tokko jechuudha kun naqe cammare seenuu magibaat seeni gibi amma kuni sagaleewwan kun eessaa dhufanii asirraa dhufan jechuudha asirraa dhufan amma fakkeenyaa paastaa jechuu kunoo asirraa taa isatti aanu waan ta'eef rakkoon qabu saree saan kunooti ree saree kunoo saree kunooti akkaataa kanatti jechoota kana uummanna qaree kun gabaabaadha kunis gabaabaadha kun gabaabaadha kun dheeraadha jechuudha ስለዚህ ተማሪዎች ዛሬ ፓስታ ማለት ያው ፓስታ ነው ፖስታ ማለት ፖስታ የደብዳቤ እንትን ማስገቢያ ነው ዶሮ በፖስታ ነው ሰው ሰላምታ የሚቀያየረው ራሳ ይቹን ማለት ደግሞ አዋኪ የሚያውክ ነገር ሰሬ ውሻ ማለት ነው ሰሬ ውሻ ራሱ ማወክ ቀሬ ሳለ መሳል ማለት ነው የሆነ ስለታዋ ነገር የሆነ መሳል ይሄ ሁለት ትርጉም በሚኖሩት ቃላት ይመደባል ይሄ ረቃ ይሄ በጣም የሸተተ ነገር ሽትት ያለ ነገር ነቄ ያው መጨመር ሴኑ መግባት ነው ሴኒ ግቢ ለሌላ ሰው እንደዚህ ግቢ ምናምን ለማለት ግቢ እንላለን ማለት ነው ስለዚህ ተማሪዎች ዛሬ ከዚህኛው ድምጽ ምን ፈጠርን እነኚህ ቃላት ፈጠርን ማለት ነው ስለዚህ እንደባለፈው እንደወትሮው እነኚህን ቃላት ምን ታደርጋላችሁ አሪፍተ ነገር ተሰሩበታላችሁ ማለት ነው ከነቲ ሂማ ኢትጃርቶቹ ፈከኛ አኒ ፖስታ ነንቀባ አኒ ፓስታ ኛቹን እንጃለደ የቹን እንደንደሱ ራሳ አዋቂ ማለት ነው እኔ የሚያውክ ነገር አልወድም ማለት ነው ከናፍ ውሻ ደግሞ እኛ ውሻ አለን ኑቲ ሰሬ ቀምና አኒ ሃዱ ቀሬ ጀቹ ደንደሱ እኔ ብላ ሳልኩ ሲኢል ሳልኩ ማለት ትችላላችሁ ረቃ እኔ ምሽት ነገር አልወድም ረቃ ረቀተ እንጃለዱ ነቄ ይሄቴ ውሃ ጨመረችልኝ ብሻን ናቡስ እቹዳ ሴኑ መግባት ኑቲ በከበሸናና ሴኑ ጃለና እኛ መዝናኛ ቦታ መግባት እንወዳለን ሴኒ ጊቪ ማለት ነው ይሄቴነ ጊቪ ለፖላይትነስ ነው ይሄንን የምንጠቀመው ማለት ነው ሴኒ
ወንድሜ ግባ obboleetti ko seeni ol jechuun dandeessa jechuudha. Kanaaf egaa har'aa wanti guddaan egaa sagaleewwan ijaarranne kanarraa himatoon ta'in jecha ijaaruu keenya duragaa maalinni sagalee kan adda baasuu qabna. Sagalee gabaabaa dheeraa jecha kanammoo ijaarranna. Hiika isaanii immoo Amaariffaan Oromiffaan adda baafachuu qabna. Kanaan egaa amma isa dhufutti immoo taa kanaaf akkaataa kamitti akkasiin taa guutan kana kun hojii manaa keessanii guutaatii hojjechaa kotta. Egaa barnoonni keenya har'aa kanumaan raawwatagaa itti fufnaa barattoota shaakaluu yeroo qonnaa keessan yeroo bashannana kan keessanitti jechoota kanammoo jechoonni haaraan immoo yoo guyyaa keenyatti yoo barreessine yoo itti fayyadamne malee jecha haaraa barreessuu jecha haaraa sammuu keenya keessatti barreeffamu በአእምሮአችን አዳዲስ ቃላት ስናገኝ አሪፍ ነገር እየመሰረተን ቃላቶቹን ኮንቴክስቹዋሊ አንደርስታንድ እያደረግን መሄድ እንዳለብን ነው በዚህ ጋር እንድታስተውሉ የምፈልገው። መልካም ሳምንት አመሰግናለሁ። እጋ ነጋት ጋ በረቶታ የሮድ ፉቲ ነጋ ወልአገራ hanga torbeetti nagaan sini hawwa hanga torbeetti nagaa sini hawwa nagaan tura.